Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Kun sagantaa barnoota ifa Kiristoos Baabiliitiiti yommuu ta'u, yeroo hundumaa dilbata halkan ganama eegalee akka warra bahaatti kan darbu yommuu ta'u, sagantaa barnoota onlaayiniiti. Kanaaf akka ifa Kiristoos Baabiliitiitti barnoota leenjii gaggabaabaaf dhedheeraa magaalota muraasa keessatti laachaarraa dabalataanis karaa onlaayinii bifa barreeffamaatii fi bifa sagalee audio viidiyootiin hojjechaarraa kaayyoon keenya dhalooti kun inni guddaan hubattoota Kiristoos yookiin ifa Kiristoosiin akka beekanii dhaloota ifa akka ta'an gochuudha. Kanaaf dhoksaa bara dhumaa, dhoksaa barichaa, dhoksaa raajummaa sobaa fi akkasumas immoo waa'ee mootummaa Waaqayyoo isa hundumaa gararraa ta'e lallabuudha. Kanaafi torbanoota muraasa dura ji'oota muraasa eegallee kunoo har'aa kunoo ji'a torbaffaa fixnee ji'a 8ffaa eegallee irraa kanaa waa'ee teekinooloojiif guddina amantii wal qabatee torbanoota lamaan kana fixna jedhee yaada. Kanaaf wiikii yookiin immoo torbee 30ffaa irratti akka xumurru jedheen yaada. Kanaaf gara barumsa kiyyaatu ton deemiin macaafa qulqulluu keessaa macaafa Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 akkas jedha. Waaqayyoo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennutti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatu malee abaduu miti jedha. Kanaaf kooriin yookiin ergaan macaafa qulqulluu inni guddaan kan inni jiru waliigalli samarii akeekii Waaqayyoo dhala namaatiif qabu caqasa kana jedhanii hayyoonni kaa'u. Hayyoonni amantii akka kaa'anitti caqasi waliigalaa yookiin ergaan samarii macaafni qulqulluun qabu koor mesejjiin akeeki macaafni qulqulluu qabu akeeki Waaqayyo dhala namaatiif qabu inni guddaan macaafa Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 jedhamee barreeffama jedhanii kaa'u hayyoonni akka dubbatanitti jechuudha. Maaliif macaafni Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsi 16 kun kaayyoo Waaqayyoo nama fakkaatee gara lafaa dhufe kanas hin dabalata. Sababni isaa kaayyoon Waaqayyoo waa'ee jireenya bara baraa waan ta'eef. Kanaaf versiin kun maal jedhamee beekamaa is a core message yookiin immoo ergaa waliigala jedhamee kan barreeffame macaafni Yohaannis boqonnaa 3:16 kun Waaqayyoo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennutti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee namni tokkollee akka baduuf miti jedhamee barreeffamee jira. Kanaaf macaafni qulqulluun kun koor mesejjiin kakumti haaraayyuu boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kana jedhanii hayyoonni lafa kaa'u. Sababni isaa namni hundumtuu jireenya bara baraa akka qabaatuuf tokkicha ilma isaa dabarsee biyya lafaaf kenne kan jedhuuf keessaa qaba jechuudha. Kanaaf yeroo darbe kan nu ilaalle waa'ee karaa saayinsii akkamittiin internet addiction yookiin immoo araada internetii tiriitii goona diagnosis goona gaafa jennu namoonni baay'een dhukkuba miti dhukkuba sadarkaa lammaffaadha jedhanii hayyoonni kaa'anii. Kanaaf qorichi dhaabbataan isaan jiru irraa fagaachuu fi akkasumas immoo baay'eensaa
Nen farmakolojikaalidha. Warreen akka gorsaa behavioral cognitive therapy, equine therapy, akkasumas art therapy, recreational therapy, mindful therapy, wanneen akkasii malee qorichi aga ammaatti internet addictionii tiriitii godhu akka hin jirre hayyoonni lafa kaa'anii garuu antidiperesantii keessaa exatolapram kan jedhu hayyoonni akka qorichaatti itti fayyadamuu danda'u. Sababni isaayyuu inni kun qorichoonni kun namoota dhukkuba dibbirtii yookiin immoo dipireeshinii qabaniif malee qorichi haga ammaatti fakkeenyaaf namoonni tobaakoo yookiin immoo sigaaraa fayyadaman qorichoonni akka nikootiin paachiif nikootiin gaamii jiru. Namoonni dhukkuba alkoolii fayyadaman qorichoonni akka adda addaa warreen akka daayisalfiramii jiru. Namoonni akka dhukkuboota qoricha hawaasaa yookiin immoo qorichoota akka opoidii fayyadaman warreen akka naaloogzoonii faa jira. Garuu internet addictionii aga ammaatti qorichi reverse godhu hin jiru waan ta'eef inni guddaan irra addunyaa electric shockii fi akkasumas immoo USB connected wanneen akkasii fayyadamtee tiriit gochaa jirti. Kanaaf addunyaan kun addunyaattiin qorichattiin tiriit gochuu hin dandeenye irra jirraa jenneerra. Kanaaf irra nuyi kan nu ilaallu waa'ee waldaa kiristaanaa fi ga'ee waldaa kiristaanaaf hawaasaati yookiin immoo the role of community and the society in terms of internet addiction and the proper wise utilization balancing between Christianity and between technology. Ga'een keenya akka waldaa kiristaanaatti akka nama dhuunfaatti maalidha? Addunyaa kana gara fuulduraatti progress gochuuf ga'een keenya maalidha? Isa jedhudha. What's the role of the community? What's the role of the church in terms of balancing, in terms of to fulfill the generational gap, to overcome the challenges with the internet, not only internet associated with technology, in terms of modulating, in terms of shaping, in terms of in educating the society spiritually, academically, in whatever to shape, to modulate the generation to ergama isaanii akka hubataniif. Kanaafi bara ammaa kana keessa waldaan kiristaanaa baratti rafaa jirtu keessa jirra. Bara addunyaan itti dammaqxee rivaayivaaliin gaggeeffamu fakkaatu kana keessa waldaan kiristaanaa baratti rafte keessa jirra. Sababni isaa namni Kiristoosin dhaga'uurraa of dhaga'uuf raajii dhaga'uu baratti filate keessa jirra. Dhalooti kun kan isaan wangeela lallabaa jirtu waldaan kiristaanaatti nama isa amanetti lallabaa jirti malee namni dhugaa wangeelaatiif isaaf galee mishinrummaa deemee nama lubbuun Kiristoos lubbuu isaa jireenya isaa lubbuu Kiristoosii billaannetti lallabu har'a nama muraasa. Kana jechuun namoonni baay'een gatii qaqqaalii kaffalanii waa'ee Kiristoosiin biyya keessaa fi biyya alaa bakka adda addaatti wangeela lallabaa jiru. Garuu akka waldaa kiristaanaa keessatti baay'olii keessa maajoriitii jechuudha malee hunda miti. Waldaan kiristaanaa rafteetti. Har'a addunyaan kun addunyaa dorgommii mandaraa keessa jirti jechuudha. Bara ammaa kana keessatti dargaggoonni gurguddoonni illee mirgaa dirqama isaanii baratti wallaalan keessa jirra. Kanaafi inni waldaa gaggeessus ta'e inni gaggeeffamu paasterii jaarsa waldaa inni guddaadha jedhamu dhaloota guddaa dhaloonni kun dhaloota warra kaaniif karaadha baratti jedhamu keessa dhalooti kun baratti rafe kana keessa jirra. Keessumaa dhaloonni wal dhaga'uu diduusaa generational gaappii fidee jira. Kunis immoo dhaloota gidduutti dur kan dhaloota qaraa jiru mentariin barbaachisaadha. Spiritual mentoriin dhalootaaf barbaachisaa akka ta'e. Sababni isaa Phaawulos Ximootiyoosin akka mentorii akka abbaa ta'ee guddise. Dhalooti har'aa kun garuu mentorii yookiin spiritual mentoring hin qabani. Kanaaf gurguddoonni baay'een jirra warri jedhaman. Namoonni dhaloota kana mentor godhaa jedhaman mentoroonni har'aa hin jirani. Har'a addunyaa amma dhugaa amma jirru kana keessatti inni gorsus hin jiru, inni gorfamus hin jiru. Sababni isaa inni gorsu yoo gorsuu barbaade, inni gorfamuu qabu immoo gorsa sana dhaga'uu fedhii hin qabu. Sababni isaa dhalooti bara ammaa jirru kun dargaggoonni kun abboota keenya dhaga'uu dinneerra. Sababni isaa akka abboonni keenya wallaalummaaf duubatti hafan itti lakkoofna. Paasteroonni keenya qeesonni keenya hundumtuu akka duubatti hafaniitti. Ze'aan laaki jireenyi isaanii akka duubatti hafe beekumsaan akka duubatti hafe nuni waan akka irraa fagaanneetti dhaloota kana tuffanna.
Abbootiin keenya immoo namoonni nu dursan immoo qulqullummaa dhabuudhaan dhaloota kana tuffatu. Dhaloonni kun akka malee akka gadhiisitti akka jiraatanitti yaaduudhaan dhaloota kana hedduu tuffatu. Kanaaf dhaloota gidduutti wal tuffii baay'atee jira. Kanaaf eenyutu eenyuun akka qaru eenyutu eenyutti karaa akka agarsiisu baratti waliin caalle keessa jirra. Sababni isaa inni abbaadha inni guddaadha jedhamu dhaloota kanatti gaafa dubbachuu barbaadu kan jalaa qabu hin jiru. Baay'een isaas immoo cabsee dubbatee dhaloota kana barsiisuudhaaf keessaan qabu maal na dhibe bara jedhamu kana keessa jira. Kanaaf dhalooti dhaloota qaruudhaaf dhalooti dhaloota guddisuudhaaf daarekshiniin ammaa hin jiru. Paastariin waldaasaa keessatti dhaloota qaraa hin jiru, qeesiin dhaloota qaraa hin jiru, abbootii amantii dhaloota qaraa hin jirani. Sababni isaa waan lama. Tokkoffaa dhalootumti baay'een ofii isaaniiyyuu daandii irra hin jirani. Maqaa paastariin maqaa raajiitiin fagoo yoo deeman fakkaanne illee baay'een keenya laayinii qulqullummaa sana keessa hin jirru. Warri abbootiin keenya nu qaruuf nu guddisuudhaaf daandii sana fiigan immoo baay'een isaanii dhageettii hin qabani. Sababni isaa dhaloonni kun asii olee tuffatu. Beekumsa lafarraa waan xinnoo qabaniin sadarkaa xiqqoo qabaniin dhaloota kana tuffatu. Dhaloonni abbootiin keenya immoo wangeelaaf gatii guddaa kaffalan immoo dhaloota kana qulqullummaan tuffatu. Kanaaf dhaloota gidduutti jenereeshinaal gaappiin jira. Kanaaf har'a jireenya hafuuraaf jireenya tajaajilaa dorgommii keessa jirra. Namoonni baay'een raajii dhaga'uu waan oduu dhaga'uu irra jiru malee wal dhaga'uu yookiin macaafa qulqulluu dhaga'uun hin jirani. Abbootii dhaga'uu gurguddoota dhaga'uu baratti mataa jabaanne keessa jirra. Sababni isaa abbootii dhaga'uun dirqamadha. Barbaannes otoo hin barbaadinis macaafa qulqulluutu nu ajaja. Jaarraan kaleessaa darbeera garuu jaarraan kaleessaa bu'uura har'a keenyaati. Sababni isaa wanta kaleessa ijaarame irra dhaabbannee hojii hojjenna. Har'a bara jiraannu kana keessatti maatiinis baratti wal dhaga'uu dide abbaan mucaan abbaasaa haadhiif ijoolleen baratti wal dhaga'uu didani. Dhaloonni baay'een akka waan self-esteemii irra ga'aniitti fagaatanii beekumsa waan guddataniitti deemaa jira. Dhaloonni baay'een keenya arrabi keenya guddaadha gurri keenya baratti xinnaate. Baay'ee dubbanna baay'ee lallabna baay'ee beekna nutti fakkaata garuu arrabni keenya baay'ee dubbata. Garuu garaan keenyaaf beekumsi keenya xiqqaadha. Dhaloonni ammaa gaappii guddaa jireenya dhalootaa keessatti wal dhageetti fideera. Har'a wangeelumti lallabuyyuu ministiriitiin waldaatiin hiikatti laatama. Malee giloobaalii macaafni qulqulluun hiikisaa kana jedhamu irraa kaatamee jira. Interpreteeshiniin macaafa qulqulluu har'a lookaalii ta'eera. Ministiriitiin adda ta'eera. Namatti adda ta'eera. Macaafni qulqulluun rileetivili interpreetedii ta'eera. Inni tokko waa'ee ayyaanaa duwwaa lallaba. Inni tokko waa'ee jireenyaa duwwaa lallaba. Inni tokko waa'ee badhaadhinaa duwwaa lallaba. Tokkichi kan lallabamu garuu macaafni qulqulluun dhugaan tokkodha. Garuu dhaloonni gara barbaadatanitti hiikkatanii anis akka barbaadetti hiikee lallaba. Inni tokkos akka barbaadetti hiikee lallaba. Macaafni qulqulluun tokko gargar cabee waldaan kiristaanaa gargar cabdee jirti. Kanaaf baroonni dhufaan jiran kun baroonni amma jirru kun bara caccabimsaati. Macaafni qulqulluun dhugaan tokko dhaloonni gara barbaadetti cabe. Macaafi cabse toon taane yaada macaafi caccaba toon taane namatu cabse. Dhugaatu jallate namni hundumtuu gara mataa isaatti hiikkata anis gara mataa koottanii hiikkadha. Interpreteeshiniin individual based ta'eera. Raajiin tokko akka barbaadetti hiikkata. Paastariin tokko akka barbaadetti hiikkata. Tajaajilaan tokko akka barbaadetti hiikkata. Leeymaaniin tokko akka barbaadetti hiikkata. Anis akka barbaadetti hiikkadha. Kanaaf macaafni qulqulluun hiikisaa individual based ta'eera. Garuu kan ta'uu qabu macaafni qulqulluun individual interpreteeshinii qaba toon taane. Interpreteeshiniin isaa tokko keenyaaf tokkumadha. Garuu interpreteeshinichi macaafa dhala namaa hundumaaf garuu deebiidha.
Kanaafi yoo interprete anaaf si hojjeta siifi siin hojjeta. Kanaafi arra namni nama dhaga'uu barbaada malee hafuura qulqulluuf waaqayyoon kan dhaga'u hin jiru. Kanaaf baay'een keenya nama dhaga'uu haala dhaga'uu keessa jirra malee awwal dhaga'uuf dhaloota dhaga'uun baratti bade. Keessumaa dhaloonni baay'een keenya hafuura qulqulluu dhaga'aa hin jiru. Dhaloota baay'ee keessaa dhalooti hafuura qulqulluu dhaga'an hin jiran jechuu koo miti. Hundi keenya daandiin taane keessa jirra. Baay'een keenya hojii dhuunfaa keenya, qabeenya keenya, beekumsa keenya ari'aa jirra malee waa'ee guddina hafuura keenya maturiitii namni ari'aa jiru hin jiru. Kanaafi jireenya hafuuraa keenya harka tokkotti qabaannee jireenya foonii keenya harka tokkotti baannee akka deemnu macaafni qulqulluun nutti dubbata. Garuu dhalooti baay'een keenya tokko qabannee tokko. Kanaaf hafuura foon keenyatti nu guutee hafuura keenyatti yoo nutti irrate gatii maal baasa jedhee Phaawulos akkuma dubbatu. Har'as immoo jireenya jiraannu keessatti waa'ee waaqayyoo irraanfannee bara jiraannu keessatti hiiki waaqayyo waas gaaddi kan jedhu irraanfannee adiyaanii baratti ta'e keessatti. Keessumaa guddinni tekinooloojii globaalaayizeeshinii duukaa waldaan caccabuu duukaa namoonni fakkeenya nuu ta'an dhibuu duukaa wanti dubbatamuuf wanti as'amu waa'ee waaqayyoo irraa fagaachuu irraa kan ka'e dhaloonni kun eenyummaa Kiristoos baratti dagate keessa jirra. Baratti hirriba hafuuraa rafnu keessa jirra. Bara itti haala hin taane keessa jirru jira. Waaqayyo garuu jireenya keenya har'aa qabee nu dammaqsuu abdeet nu gochuu barbaada. Kanaaf abdeet ta'uuf jilbi keenya jilbeeffachuu gara waaqayyootti siif gochuu barbaada. Gara waaqayyootti hiiquuf gara waaqayyoon barbaaduutti barbaada. We should not be any miracle seeker, rather you should have to be a true seeker. The true seeker is found in the gospel. The true seeker is found in the Holy Spirit. The true seeker, inni barbaadus, inni barbaadamuuf hafuuruma qulqulluu keessa jira. The seeker of the truth is found in the Holy Spirit. Har'a waldaa kiristaanaa keessatti dhaloonni wal to'achuuf wal adabuun baratti dhibe keessa jirra. Sababni isaa namni durwaa tokko dogoggore waldaatiin adabamee sirraa har'a garuu baratti waa'een adabbii irraanfatame keessa jirra. Pirinsippiilli waldaatu jijjiirame toon taane, seera waldaatu jijjiirame toon taane, barasaa jijjiirame seeronni hin cabanii. Seeronni kun dubbii macaafa qulqulluu dhaloota qaruuf bareedaadha. Sababni isaa har'a dhalooti baay'een kana gootee boqadhu gorfami gaafa jedhu dhaloota kana dhaggeeffachuu hin barbaadu. Sababni isaa waldaa xaarraa gaafa ari'amu waldaa waa yaadhaqa. Dhaloonni baay'een kun kan inni sababa godhatu akkuma Addaamii fi Hewaan isheetu na nyaachise isatu na nyaachise wal jedhan dhaloonni kun dhaloota sababaan guutuu taanee jirru keessa jirra. Waaqayyo garuu sababaan mootummaa waaqayyoo galuun hin jiru. Abaluut akkas na godhe jedha. Dhaloonni kun yoo sababa dhabeellee maal narraa qabda yookiin immoo maaltu si dhibe waa'ee koo maal si gashe waa'ee kee beeki iddoo koo jiraattaa kan jedhanis hedduu jira. Sababni kun dhaqee caccabina waldaaf raajota sobaa babal'achuuf sababa ta'eera. Jasti waldaan caccabdi inni tokko yoo cubbuu hojjete waldaan adabuuf jette waldaa biraa banata. Har'a nama dhalachaa jiru caalaa waldaa dhalachaa jiru deema caalaa jira. Waldaa dhalata toon taane immoo gamoo ijaaramu caalaatu dhalachaa jira. Kanaaf har'a koppii pestii addunyaa koppii pestii ta'aa jira. Sababni waldaan babal'atu wangeelatu galeefi otoo hin taane dhugaa wangeelaa hubachiisuuf otoo hin taane cubbuun cubbuu dhaluurraa kan ka'e. Cubbuu dhaluurraa kan ka'e mandara tokko keessatti waldaan 20 banama. Garuu biyyoota meeqa keessatti magaalotaaf godina meeqa keessatti kan waa'ee Kiristoos hin dhageenye hedduudha. Babal'inni wangeelaa hamma daarii lafaatti deema jedhe malee magaala tokko keessatti waldaa 10 yookiin mandara 10 waldaa banadhaa hin jenne Kiristoos. Hamma daarii lafaatti deema waa'ee koo lallabaa dhugicha dhaloota hubachiisaa achi deema jedhe malee walti sassaabamaa mandara tokko keessatti waldaa naa banaa hin jenne Kiristoos Yesuus.
Achi fagaadhaa amma daarii lafaatti deemaa dhugicha lallabaa warra beekutti sin beekne guddaa xinnaa otoo hin jedhin waa'ee mootummaa waaqayyoo barsiisaa jedhe malee Kiristoos Yesus. Waldaa guddaa waamaatii addunyaa kana gar tokkotti waama iddoo tokkotti waaqeffadhaa hin jenne Kiristoos. Har'a garuu kan ta'aa jiru faallaa kanaati. Har'a garuu wanti argaa jirru faallaa kanaati. Reality to that opposes was God propels for his generation. The aim of the intent of the God. Kaayyoon waaqayyo baratti faallaa fakkaate keessa jirra keessa. Baroonni baratti gingilfamu guyyoonni baratti gingilfamu kana keessa jirra. Dhaloonni garuu baay'een keenya dhubannee waa'ee lafaaf duwwaa fiigna. Kiristoos dhaqaatii addunyaatti wangeela lallabaa jedhe malee waldaa walitti qabaatii mandara tokko keessatti waldaa banaa addunyaa kana walitti naawaamaati waldaa guddaa isaa ijaarradhaa gamoo Baabiloon ijaarradhaa hin jenne Kiristoos Yesus. Kanaaf dhaloonni baay'een wal adabuu, wal gorsuu, wal guddisuun baratti hafee keessa jirra. Eenyutu wal dhagaa? Inni tokko dhaga'uu hin barbaadu, inni tokko immoo dubbachuu hin barbaadu. Bara itti inni dhaga'u callise, inni dhaga'uu hin barbaanne. Bara itti inni dubbatu immoo dubbachuu hin barbaanne. Addunyaan hafuuraa callisaa taate keessa jirra. Addunyaa hafuuraa carriste waa'ee foonii garuu baratti iyyite keessa jirra. Waa'ee buddeeniif, waa'ee jireenyaa, waa'ee lafarraaf baratti iyyitu keessa jirra. Kan callifame garuu waa'ee mootummaa waaqayyooti. Sababni isaa kan callifame waa'ee mootummaa waaqayyooti. Dhimmi siyaasaa, dhimmi ikoonoomii, waa'een buddeenaaf lallabisaa baay'insaa lallabama addunyaan iyya kana keessa jirti. Garuu addunyaa keessaa kanarra callifame waa'ee bara dhumaa, waa'ee mootummaa waaqayyooti, waa'ee jireenya bara baraa callifameera. Inni under quotation ta'e awwaalamee callifamee jira. Har'a dhaloonni baay'een cubbuu keessatti kufuu kee laaqee jiraachuu keenya keessatti kan ka'e. Cubbuun hin taane adda baafachuu dadhabneera. Sababni isaa waa jireenyi jiraannu hundumtuu qulqullummaa nutti fakkaata. Sababni isaa cubbuun har'aa rileetiivii ta'eera. Namni kan cubbuu isaa ittiin madaalu qulqullummaa isaa kan ittiin madaalu rileetiivili waaqayyoon otoo hin taane namaanidha. Nama abaluyyuu kana godhe cubbuu isaa kan ittiin rileet godhee ilaallatu abaluun tajaajilaatinidha. Hiriyyaa isaatiinidha. Kanaaf bara ammaa kana keessa bara itti cubbuun iyyuu adda ba'u dide keessadha. Cubbuun isa kam akka ta'u dide sammuu namaa keessa waa'ee cubbuu baratti badeedha. There is no sin kan jedhu iyyuu jira. Cubbuu kan jedhamu hin jiru. Waaqayyo ayyaanaan takka qaraanii irratti nu dhangalaase dhiiga isaa dhangalaase ayyaanaan fayyineerra. Cubbuu maalijii hojjenna? Cubbuu sin qabnu, cubbuu sin hojjennu kan jedhanii lallaban hedduudha. Dhuguma waaqayyo ayyaanaan nu fayyiseera. Ayyaana sana keessa jiraachuu dhiisuun mataa isaatiin cubbuudha. Ayyaanaan fayyine, ayyaanaan jiraanna. Ayyaana sana keessa garuu kan nu jiraachisu hafuura qulqulluuti. Ayyaana sana keessatti qabaamne gaafa jiraannu amantiin keenya garuu hojiin mul'achuu qaba. Amantiin hojiin hin mul'anne garuu du'aadha. Ayyaanaan fayyuu jechuun ayyaanaan mootummaa waaqayyoo galuu jechuu miti. Dhalli namaa gaafa lafarra jiraatu gahee mataasaa qaba. Ati gaafa lafarra jiraattu hafuura miti, foonidha. Hafuurri waaqayyoo yoo si gargaare ayyaana sana keessatti jiraachuu qabda. Akka namaatti of eeguu qabda. Dhaqi fayyiteetta dubartittiin ejjituun sun gaafa Kiristoos dhaqi fayyiteetta garuu itti hin deebi'in jedhe. Yoo itti deebite konsekweensii isheetti dhufu beekti. Kanaaf har'as ayyaanaan fayyiteetta. Garuu ayyaana sana keessatti akka of eegnu waaqayyo yeroo hundumaa nutti dubbata. Garuu dhalooti baay'een maaliifan cubbuu hojjedhaa jedhu. Bareedaadha cubbuu hin hojjedhu taanaan I am happy. Anis cubbuu hin hojjedhu taanaan I am happy. Wanti nama gammachiisu addunyaarraa inni guddaan cubbuu hojjechuu dhiisuudha. Cubbuu hin hojjettu taanaan bareedaadha. Ayyaana sana keessatti of eegsita taanaan bareedaadha dhugumaan. Kanaaf addunyaan cubbuun rileetiiviliidha. Kanaaf cubbuun baratti kana keessa dhaloonni baay'een baratti uffate fakkaatu keessa
baratti qullaa adeemnu ayyaanaan qullaa adeemu spiritually qullaa adeemu bara ifaa fakkaatu garuu bara dukkanaa kana keessa jirra bara jireenya fakkaata bara du'itti baay'ate keessa jirra bara tekinooloojii fakkaata bara guddinaa fakkaata baratti duubatti deebinu keessa jirra addunyaan bara waliigalteef tokkummaa qabdu fakkaatti bara addunyaan itti caccabaa jirtu keessa jirra hundumtuu baratti mataa jabaatiif dhaloonni qalbii diddiirrachuu jira keessa jira har'as garuu ani nan jedha yaa dhalootaa qalbii diddiirrannu mata dureen keenya sarchiin keenya yookiin immoo kan itti barbaadu qabnu waa'ee buddeen lafarraa toon taane jireenya barabaraa ta'uu qaba. Beekumsi lafarraa qabeenyi lafarraa guddinni lafarraa hin darba isan dabarre garuu kan nuti sarchii gochuu qabnu isatti waamamne ergama keenya lafarraa beekuudha. Kanaaf inni jalqabaa inni guddaan lallabi keenya ta'uu kan qabu dubbiin keenya ajandaan keenya ta'uu hin qabu. Inni ta'uu qabu inni guddaan lallabni keenya dubbiin keenya tajaajilli keenya primarily ta'uu kan qabu waa'ee jireenya barabaraati waa'ee mootummaa waaqayyooti inni tokkicha ilma isaa amma dabarsee kennuufitti namni jireenya barabara akka qabaatu malee akka du'u miti Kiristoos Iyesuus samiirraa kan nu mul'ate qabeenya guddaan nurratti roobsu beekumsa guddaan nurratti roobsu otoo hin taane inni jalqabaa jireenya barabaraa nu laachuudha kanaaf jireenya barabaraa qabda Kiristoosiin qabda taanaan qabeenya achi keessa jira it is a full package beekumsi achi keessa jira dursaatii mootummaa waaqayyoo qajeelummaaf tola isaa barbaada wanti hundumtuu isiniif dabalama jedha kanaaf jalqaba nuti sii gochuu kan qabnu barbaaduu kan qabnu qajeelummaaf tola mootummaa waaqayyooti malee beekumsa lafarraa qabeenya lafarraa miti taayitiliif oduun keenya dubbiin keenya lallabi keenya raajummaan keenya ta'uu kan qabu taargeet fuuliin keenya kan ilaaluu qabu ol gara samii ta'uu qaba malee eebba bukkeetiin dhufan miti warri kun ufumaa isaaniiyyuu barbaadanii dhufu sababni isaa ati Kiristoosiif jiraanne taanaan lafarrattiin samiirraa mootummaa waaqayyoo qabda lafarratti dachaa 1,000 dachaa 100 qabda inni lafarraa dheeffamta inni kun sadarkaa lammaffaarratti dhufudha kanaaf kanatti barbaaduu qabdu eebbasaa otoo hin taane madda eebbasaa Kiristoos Yesuusin barbaadi. Bara itti waaqayyo dhalooti bara ammaa kana keessa qalbii diddiirrachuu jiru keessa dide keessa mataa jabaachaa jirru keessa hundi keenya baratti kana keessa jirru keessa jirra. Dhaloonni baay'een qalbii diddiirradhaa baratti jedhu keessa dhaloonni baay'een waa'ee qalbii diddiirranaa labsuu dhiisanii ati fayyiteetta ati ceeteetta ati tarkaanfatteetta bara jedhamu keessa jirra. Kanaaf ani si wajjinan jira baratti jedhu jira kanaaf inni atu si wajjinan jira gaafa jedhu karooma hannasaa waan isaaf darbu fakkaatee itti fufa ani si wajjinan jira itti fufi deemsa kee jedha sababni isaa inni hetus inni ejjus yoo itti fufe boolla bu'uuf jira kanaaf deemsi nuyi fakkaannu gaarummaa nutti fakkaata. Hataa olee qarshii namaa yookiin baajetta namaa yookiin waa tokko hataa olee waldaa dhaqisi wajjinan jira gaafa jedhu ameen jedhee gala sababni isaa galee waan na wajjin jirtuuf ittan fufakaa jechuun isaa oolu dhaloonni kun sababni isaa inni hatu karaa hannaa waan isaaf darbu fedha waaqayyotti fakkaachaa jira dhalooti baay'een cubbuun fedha waaqayyotti fakkaachaa jira lallaba nutti lallabamurraa dubbii nutti lallabamurraa kan ka'e waan nuyi goon hundumtuu fedha waaqayyoo nutti fakkaachaa jira riyaalii dhuguma dubbachuuf jechuudha. Waan nuyi goonu hundumtuu fedha isaa nutti fakkaachaa jirra waan barbaade goone lallabne gaafa gadi buunu miraakil gaafa goonu cubbuun miraakiliif dinqiitiin gaafa tajaajilu gaafa lallabnu waama fedha waaqayyoo goone nutti fakkaata ejjuun keenya satuun keenya sobuun keenya fedha waaqayyoo nutti fakkaata kanaaf itti fufna waaqayyo baratti callisuu ga'ee keessa jirra har'a waaqayyoon dubbata. Dhaloonni garuu har'a akka barbaadetti jiraadhu boru wanta gootu hundumaaf itti gaafatamummaa qabasa jedhu irraanfateera. You can do whatever wanta hundumaa but you will take the consequences wanta hundumaa bor gatii kee akka fudhattu beeki isa jedhu barreeffamee jiru irraa dagateedha. Kanaaf barra ammaa kana keessa Kiristoos Iyesuusis gaafa samiirraa lafarraa dhufe gaafa biyya samiirraa biyya waaqarraa gaafa biyya lafaa kana dhufe dhaloota kanatti lallabni Kiristoos waa'ee qalbii diddiirradhaaf waa'ee mootummaa waaqayyooti malee takkaa sinan sooromsa sinan guddisa biyya biraan sin geessan jedhe. Sabni Israa'el garuu garbummaa warra Roomaa jalaa nu baasa jedhanii baay'ee eeggatu. Because they need an earthly freedom. Waaqayyo garuu isa caalu garbummaa barabaraa jalaa isaan baase. Har'as Kiristoos garbummaa inni jalaa nu baasu barbaadu isa garbummaa barabaraati malee garbummaa yeroo gabaabaa miti.
Furiin Waaqayyoo beekumsa yeroo gabaabaa otoo hin taane beekumsa yeroo dheeraati. Jireenya yeroo gabaabaa otoo hin taane jireenya yeroo dheeraati. Kanaaf Yesuus Kiristoos kan inni silaachuu barbaadu waan xinnoo miti, beekumsa xinnoo miti, guddina xinnoo miti isa caaludha. Jireenya isa guddaa siif qopheesse, jireenya inni guddaan immoo kan inni qophaatu. Isaas irratti waggaa 60, 50, 70 liqimsitee nyaadhee ani jiraadhu otoo hin taane isa bara baraan nyaadhee jiraadhu hafuura qulqulluu na keessa kaa'e darbee san jiraadhuuf akeeka kanaaf qaba. Kanaaf lallabni Kiristoos waa'ee jireenya bara baraa waa'ee dhimma lubbuuti malee takkaa qabeenya kee gurgurii, jireenya kee gurgurii ana duukaa bu'i, let you follow me jedhe malee takkaa dhaqiitii kana bitadhu akkasittiin ceetan jenne Kiristoos Iyesuus. Kana jechuun dursitee yoo ana barbaadde ana duukaa yoo buute akkuma qurxummiin Phexros qurxummii isaatiin dacha eebbifame yoo ana duukaa buute si eebbifama jedha. Kana jechuun jalqaba ana barbaadi, ana yoo argatte ana keessa waan hundumtuu jira, paakeejicha fudhattaa jedhe malee jalqabuma isaa dhaqiyaa Phexros qurxummii kee qabi kanaa booda na follow hin godhin jedhin. Follow hin godhi jechuun har'a Yesuus Kiristoos yeroo sanatti ergamoota duukaa buutota bartoota of follow godha. Har'a garuu ergichi maalidha? Nuti Kiristoos Yesuusin akka ergamoota sanaa akka duukaa buutota sanaatti akka follow goonu barbaada. This is a great message dha. Yeroo sanatti barattoota 12 of duukaa buusuun har'a Kiristoos Yesuus addunyaan biiliyoona 9 akkasa duukaa bu'u barbaada. Sababni isaa namni hundumtuu jireenya bara bara akka qabaatu malee du'a bara bara akka hin duuneef ilma tokkicha isaa dabarse amma kennuuf itti biyya lafaa waan jaallateefidha. Kanaaf jalqaba ta'uu kan qabu siik yookiin barbaaduu kan qabnu akkuma Kiristoos Iyesuus lallabe waa'ee jireenya bara baraati malee waa'ee lafarraa ta'uu hin qabu. Bara ammaa kana keessa garuu waldooniin keenya baay'een keenya cubburraa fagaachaa jirra toon taane cubbuu keessa jirra jechuudha. Dhaloonni baay'een keenya boolla keessa dhaabbannee boollatti wal waamna. Har'a namni baay'een lallaba koo jireenya dhuunfaa koo ilaalee gara cubbuutti kufaa jira moo cubbuu keessa ba'aa jira laati. Leetuwii har'a ufaa ilaallu ana ilaalee dhaloonni baay'een kufaa jira moo ka'aa jira laati. Kiristoos Iyesuusin dhalooti baay'een ilaalee fuulli isaanii naareeffame. Kiristoos Iyesuusin ilaalanii gaafa Yesuus mandara isaanii lixu nagaadu ta'e. Kiristoos Iyesuusin ilaalanii jireenya isaanii taara laaqii keessaa bahanii cubbuu keessaa bahanii. Har'a lallaba nuyi lallabuu tajaajiluun gaggeessummaa nuyi gaggeessinuun jireenya hafuuraatti isaa ta'u jireenya foonii keessatti dhaloonni nu ilaalee fayyaa jira moo dhaloonni nu ilaalee du'aa jirra laati. Sababni isaa nama tokko fakkeenya ta'uudhaaf iddoon nuti dhaabbanne murteessaadha. Dhaloonni baay'een keenya laaqii keessa dhaabbannee boolla keessa dhaabbannee dhaloota gara boollaatti waamna taanaan dhaloota kuffisaa jirra. Kanaaf jalqabaan dhalootaaf lallabuudhaaf jiraachuudhaaf jalqaba dura iddoon dhaabbadheetu na murteessa. Where I stand eessan dhaabbadheera. Ani dhaloota kanaaf ifa ta'uuf Kiristoos Yesuus gaafa lafarra ifa ta'aa ture tabbara dhaabbatee dhaloota waame. Spiritually dhaloota kana gararraa jira. Beekumsi isaas gararraa jira. Qulqullummaan isaas gararraa jira. Dhaloota sana boolla keessaa gara tabbaatti ol waame. Laaqii keessaa gara tabbaatti ol waame. Dhaloonni baay'een keenya ana dabalatee garuu eessa jirra laati. Dhuguma tabbara dhaabbannee dhaloota ol waamaa jirra moo ofii keenya dhaloota tabbarra jiran gadi waamaa jirra laati. Kanaaf dhalooti kun of ilaaluun keenya dirqamadha. Eessa jirra deemsi keenya kallattii nuyi deemnu kun maal fakkaata? Duroobaakii meeriitiif diimireetiin fuuldura keenya jiru maal fakkaata? Spiritual jennee of ilaaluun keenya dirqamadha. Kanaaf inni lallabuuf ilaaluu qaba, inni raajuuf ilaaluu qaba, inni dubbatuuf ilaaluu qaba. Kan nuti ilaallu fuulleen keenya macaafa qulqulluudha eenyu keessatti otoo hin taane rileetiivilii isa hin qabne miijanni nuti irra dhaabbannee miijanamnu dubbiin Waaqayyoo kana keessa jirra. Kitaaba kana keessatti wanti hundumtuu jira, paakeejiin jira, paakeejiin jireenya bara baraa jira, gatiin cubbuusas keessa jira, gatiin jireenya bara baraa jira. Kan it keessatti of ilaallu kunooti. Kan keessatti of ilaallu kunooti. Akka raajii abaluutti akka gaggeessa akka abaluutti yookiin akka kootti yookiin akka eenyuutti otoo hin taane ana ilaalta otoo hin taane yaabboleessa koo yaabboleettii koo ana ilaalta otoo hin taane anarraa barta otoo hin taane ani iyyuu abbaan irraa baruu qaba kunooti. Atiin ilaalta otoo hin taane ana fakkeenya godhatta otoo hin taane isa waa'ee kee qaraanii irratti dhiiga isaa dhangalaase barbaadi.
Ani fakkeenya siin ta'u anko dogoggora hedduu qaba iddoo baaqii qaba arrabi koo dogoggora jireenyi koo dogoggora kanaaf anan ilaalin isa waa'ee kee dhiigasaa qaraanii irratti dhangalaase asii ol ilaali inni beekumsaan guutuudha inni qabeenyaan guutuudha anan ilaalin kana ilaali anarraan baratiin kanarraa baradhu anarraan baratiin kanarraa baradhu ani yoon barsiise dogoggora hedduu qaba si kuffisuu danda'a ana following godhin jireenya koo following godhin ani modelii kee fakkeenya keessiin ta'u an fakkeenya keessii ta'u Kiristoos Yesuus duwwaadha ani dadhaba akkuma keeti sirra caaleen dubbadha toon taane gatiin firdii jiru anis iddoo kee dhaabbadheen ofirratti lallaba yaa nama nanaa deebii yaa nama waa'ee mootummaa Waaqayyoo lallabi jedheen ofirratti lallaba sababni isaas anis akkuma kee dadhabaadha eenyutu eenyurra caala miti fuula Waaqayyootti garuu wantan jedhu kottaa isa gara mataanuu ta'e gara Kiristoos Yesuusaa ilaallu kota mootummaa Waaqayyoo haa barbaannu kota jireenya lafarraa ishee waa xinnoo fi dhiphannu isa barabaraan jiraannutti gara isaa ilaallu kota dubbii wangeelaa isa waa'ee Kiristoos Yesuusiif lallabame haa lallabnu kota waa'ee faayidaa lafarraa xinnoo ishee otoo hin taane isa barabaraa haa lallabnu kota dursinee mootummaa Waaqayyoo haa barbaannu kota nama foloo hin goonu kota raajii foloo hin goonu kota beektota foloo hin goonu isa beekumsaan hundumaa ta'e Kiristoos Yesuusin foloo haa goonu jechuun ergaa kooti. Kanaaf dhaloonni baay'een callisee keessa jirra. Kanaaf dhaloonni baay'een rileetiivili barattee keessa inni lallabamus inni barsiisus baratti callisee keessa jira. Addunyaan kun addunyaatti callifamte keessa jira. Haalaan baratti callifamte keessa jira. Har'a dhaloota kanaaf eenyutu fakkeenya ta'a laata? Dhuguma isa gaggeessuudha, isa biyya bulchuudha, mootummaadha. Abbootadha tajaajilaadha dargaggootadha eenyutu fakkeenya nu ta'a bara ammaa kana keessa dhaloonni fakkeenya namaa ta'u sababa globalization'iitiin hir'achaa jiru abbootiin baay'een ofii isaanii dargaggootarra kan hin caalles lakkaa'amaa jiru warreen abbootii qulqullummaan dhaloota kanaaf fakkeenya ta'an immoo dhageettii dhabaniiru ze'aa haayidid ta'aniiru kabar ta'aniiru. Dhaloonni kun bara itti salphiftiin beekumsaan guddate fakkaatu garuu keessi dhaloota baay'ee keenya gingishaadha duwwaadha beekumsa qabna nutti fakkaata waan hundumaan hafuuraan guutuu nutti fakkaata garuu keessi keenya duwwaadha beekumsa hafuuraan beekumsa fooniin kan fagaanne nutti fakkaata garuu achuma jirra kanaaf dhaloota warra kan biratti wanta waa'ee beekumsa guddaa qabnu nutti fakkaata garuu keessi keenya baay'een keenya duwwaadha. Namarraa gorsa fudhachuun barattafe keessa nama gorsuunis barattafe keessa jirra namni nama dhaga'urra haala dhaga'uu barbaada namni nama dhaga'urra bara dhaga'uu barbaada baratti tokkummaan manca'e namoonni waldaa dhaquurra mana taa'anii TV keessaan lallaba dhaggeeffatan keessa baratti tokkummaan diigame keessa jirra namoonni baratti wajjin waaqeffatan ollaaf maatiin baratti haasaan badee jira waldaan kiristaanaa baratti wal deemtee wajjin tokkummaan jireenya hafuuraa gaggeeffamu keessa hafee jira har'a jaalalli laafee jira inni guddaan dhalootaaf karaa ta'uu otoo hin taane ofii keenyayyuu karaarraa kaachaa jirra. Kanaafi har'a dhaloonni kun itti gaafatamummaa fudhatanii dhaloota kan qajeelchan hin jirani gariin maaltu na dhibe gariin immoo ofii isaaniiyyuu karaa sanarra hin jirani hundumti keenya gahee guddaa qabna jechuudha kanan jechuu barbaade boollatti wal waamuu hin qabnu kanaaf dhaloota kanaaf fakkeenya ta'uun dhaloota kana sheeppi gochuun dhaloota kana barsiisuun dirqamadha jechuudha kanaaf bara namni hundumtuu addaan deemu keessa nami tokko yoo miillaan deeme har'a kan dogoggore isadha har'a addunyaa jirru kana keessa dhugaan baratti badee fakkaata dhugaan soba ta'ee sobni immoo dhugaa kan ta'e fakkaata garuu dhugaan dhugaadha sobni sobadha takka ta'ee hin beeku addunyaan garuu soba dhugaa gootee dhugaa soba goote namoonni baay'ee dhugaaf soba adda baafachuu dadhabanii where is true where is false real unreal kan ta'u adda baafachuu dadhaban keessa jirra waaqayyo garuu dhugaaf soba akka adda baafan dhoksicha baricha akka beeknu nurraa barbaada. Kanaaf inni guddaan har'a Kiristoosiif jiraachuun bara itti wallaalummaatti fakkaate keessa jirra jechuudha. Kanaaf daandiin isaa lafa deemu beekuu qaba. Dhaloonni kun eessarraan eessan deema? Maaliifan deema? Jireenya jiraachuu maaliifan dhaladhe jedhee dhalooti kun beekuu qaba. Ergama kee beekuu qabda. Miishinii kee beekuu qabda. Eessa turte? Har'a eessa jirta? Bor eessa deemta? Deemsi kee eessaa gara kam? Dhaloonni kun kanan beekne daandii kamtu na baasa jechuu qaba. Daandii hedduu jira garuu galma keessa
keef daandii si baasu adda baafachuun kee dirqamadha. Joornii kee successful kan si godhu adda baafachuun kee dirqamadha. Daandiin jiraateef karaan jiraateef karaa siin ta'u. Bari'eef hin deemin dheef hin rafiin. Inni guddaan waan ifeef duwwaa toon taane waan dukkanaa'eef determine kan si godhu toon taan ifti gubbaa samiirraa determine si gochuu danda'u qaba. Jireenya kee determine gochuu danda'u qaba. Inni guddaan be take care of. Karaan jiraateef karaa siin ta'u, deemsa jiraateef deemsa siin ta'u, karaa siif ta'u, deemsa kan siif ta'u adda baafadhu. Ogummaa ittiin bitadhu bixxilladhu jette. Ogummaan xiqqoon ishee si barbaachifti, na barbaachifti. Addunyaa gaggeessuun salphaadha garuu ogummaa xinnoo ishee qabaachuun immoo addunyaa gaggeessurra caalti. Kanaaf ogummaan warqee meetii yuuraaniyeemirra hin caalti. Ati ogummaa qabadhu eessa akka deemtu eessa akka ta'e maaliif akka jiraattu beeki. Ati lafarra you are not eternal. Ati bara baraan hin jiraattu. Umuriin ati qabdu lafarra gabaabaadha. Lafarra jiraachuu kee kana keessatti eessa akka deemtu beeki. Daareeshiniin kee eessa? Har'a Waaqayyo maal nuun jedha? Macaafni qulqulluun maal jedha? Furri Waaqayyo maal nuun jedha? Gurra dhaga'uu qabna laati. Gurri keenya akkamiin macaafa qulqulluu dhagahaa jira? Dhaloonni baay'ee Waaqayyo dhagahaa jirra moo hin jirru? Umuriin ulaatamee keessatti gurri keenya dhaga'uu qaba, ijji keenya banamuu qaba. Nama dhaga'uu otoo hin taane Waaqayyo gurra banamaa nuuf laatu, ija banamaa nuuf laatu kan nuti dhaga'uu qabnu. Hafuura qulqulluu Waaqayyo mataasaa ta'uu qaba. Haala dhaga'aa deemuu qabnu, bara dhaga'aa deemuu qabnu, jireenya dhaga'aa deemuu qabnu, raajii dhaga'aa deemuu qabnu. Kana jechuun nama dhaga'uu cubbuu otoo hin taane inni guddaan kan nuti dhaga'uu qabnu Kiristoos Yesuusiif dubbii isaa ta'uu qaba. Sababni isaa har'a addunyaan eenyuun akka dhaggeeffanne eenyuun akka dhiibnu wallaalleerra waan ta'eef jalqaba irratti yoo ati Waaqayyoon dhaggeeffatte dhugaa nama sakaanii qortee bira ga'uu dandeenya. Eenyutu dhugaa eenyutu sobadha jettee adda baaftee beekuun sii salphata. Kiristaanummaan bara ammaa kana keessa bara itti falaasama ta'e Waaqayyo bara itti hin jiru jedhamu kana keessa jirra. Bara teknooloojiin addunyaan guddattee gaadis anadiyaal nooti riyaalistik bara itti jedhamu keessa jira. Bara ittiin dubbiin kiristaanummaa bara itti faaraa ta'e muudii bara itti hin qabne keessa jira. Dhalootattiin Kiristoos Yesuusin qabaachuun namoota baay'ee biratti faaraadha. Kiristoos Yesuus biratti garuu ulfinaa muudii guddaadha. Muudii guddaan Kiristoos Yesuusin qabaachuudha malee Kiristoos Yesuusin waaqessuun macaafa qulqulluu baatanii deemuuf lallabuun faarummaa miti. Faarummaan faarummaa caaluun lafarra jiraatanii jireenya bara baraa dhabuudha. Kiristoos Yesuus garuu inni guddaan kan inni qaba jireenya nuuf laate. Muudii caalu Kiristoos Yesuusin beekuudha. Har'a qulqullummaatti jiraachuun of eeggachuun laaqiin taane keessa dhaabbachuurraa of eeggachuun cubbuun taane keessa piraaktis gochuurraa of eeggachuun bara itti faarummaa fakkaate keessa jirra. Dargaggoota biratti gurguddoota biratti baratti ammayyuu faaraadha. Ammayyuu duuba tafteetta siin galle baratti jedhamu keessa jirra. Eeyyee dhugaa dubbachuuf inni lafarraa yoo sii galuu didee inni samiirraa sii gallaan si ga'a. Addunyaan kun harka sii rukuchuu harkisi addunyaan harki hundishee harka sii rukutteen Kiristoos Yesuus sitti gaddurra. Addunyaan harka ilkaan sitti rigatteen yookiin immoo sitti ciniinnattee Kiristoos Yesuus sitti gammaduu wayya. Kanaaf kan sitti gammaduu qabu namni biiliyoona 9 sitti gammaduurra Kiristoos Yesuus tokko qofaansaa sitti gammaduu wayya. Sababni isaa inni namni jedhe daangaa sin dabarsu, inni Waaqayyo jedhe garuu daangaa jireenya barbaraa sitti dabarsa. Kanaaf inni guddaan jireenya jiraannu keessatti ta'uu kan inni qabu, inni guddaan kan inni ta'uus qabu irra deebi'een dubbata. Faarummaa caalu qulqullummaan jiraachuu otoo hin taane qulqullummaa dhabuudha. Muudii caalu Waaqayyo beekuudha. Waaqayyo jiraachuudha. Bara itti qulqullummaan dhibe keessatti waa'ee qulqullummaa lallabuun kee waldaa keessatti waa'ee bara dhumaa lallabuun kee waa'ee jireenya bara baraa lallabuun kee lallaba dhaloota kana fiit hin gootu jedhame keessatti ati garuu lallabe. Sababni isaa abbaa keessa miitu sitti mul'ata. Sababni isaa har'a namni waldaa keessatti waa'ee qulqullummaa lallabu, waa'ee mootummaa Waaqayyoof jireenya bara baraa lallabu dhageettiin qabu. Ati garuu lallabi ergama kee gatii kee namarraa fudhatta toon taane bararraa fudhatta toon taane Waaqayyoorraa fudhatta. Waaqayyoo hin dhufa har'as borus gatiin dhaloota kanaa hin deebi'a. Har'a raajota akka Ermiyaas Isaayyaas warra cubbuu isaanii deebi'a. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo warra lallabantu barbaachisa. Har'a garuu dhaloonni akkasii dhiban ati garuu dhagayyaa nama nana. Kanatti lallabuu qabdu waa'ee mootummaa Waaqayyooti dhaloota kana deebi'a. Cubbuun keessan isiniif dhiifama. Waaqayyoon barbaadadhaa gara fannoo isaa ilaalaa jedhi. Haa dhagahamuu dhiisu. Waaqayyo irratti dhagahameera namni yoo si dhagoo baate. Sababni isaa inni Waaqa irratti dhagahame moo siif gatii guddaa qaba. Rikkeerdi sii ta'a. Hojiin ati hojjettu rikkeerdi siif ta'a.
Kanaaf gariin nama dhaga'uu dhiisaniiru. Gariin waaqayyoo dhaga'uu dhiisaniiru. Har'a dhaloonni baay'een macaafni qulqulluu kan itti sabni koo kan isaan kufan sababa beekumsa dhabaniif jedhe. Dhaloonni baay'een beekumsa dhabaniiru. Har'a raajummaa adda addaa ilaalanii namoonni baay'een waa'ee waldaa kiristaanaa waa'ee macaafa qulqulluu kan jibban. Waa'ee macaafa qulqulluu dubbachuus waa'ee amantii kanaas kan jibban hedduudha. Raajummaa ta'u meerre waaqayyo dubbattee jireenyi isaan jiraatanii wanti isaanitti lallabamu garaagarummaa waan qabu waaqayyo irratti deemanii gungumu. Namni namarratti gunguu dhibeera. Har'a kan abbaa gungummii ta'e keeziin abbaa gungummii ta'e nama toon taane waaqayyo. Garuu abbaa gungummiif keeziin sababa nama gungumsiise nama malee raajii sobaati malee waaqayyo takka nama gungumsiisu. Waaqayyo irra dubbatee dubbii isaa wajjin jira. Har'a gariin waldaarra deemanii raajii kalleekti godhachaa oolu. Raajii sassaabbachaa oolu. Miraakilii sassaabbachaa oolu. Waan isaan lallabatan jireenya isaanii hin taane waldaarra deemuun mandarra deemuun eebba hin fidu. Kana eebba fidu. Waldaama tokkotti jireenyuma tokkotti qabamte waaqayyoon kadhannaan atiyyuu raajiidha. Sababni isaa raajii caalu jireenya ati macaafa qulqulluu waaqayyoon hafuura qulqulluu dhaggeeffattudha. Kanaaf jireenya jiraannu keessatti har'a dhaloonni baay'een macaafa qulqulluu bananii kan hin beekne hedduudha. Kan lallamoo dhaggeeffatu kan namaa dhaggeeffatu malee macaafni qulqulluun maalidha jedhanii kan dhaggeeffatan har'a hin jirani. Dhaloonni baay'een jireenyi kadhannaa isaanii jilbi isaanii laafee jira. Waaqayyo garuu akka kadhannu akka macaafa qulqulluu dhoksaa kenna akka dubbifannu barbaada. Namarraa duwwaa akka dhaggeeffannu otoo hin taane si keessa sammuu Kiristoostu jira. Na keessa sammuu Kiristoostu jira. Kanaaf inni guddaan waa'ee dhoksaa barichaa beekuudhaaf gara Kiristoos Iyesuus ilaaluun dirqama jechuudha. Kanaaf jireenyi keenya keessatti dhaloonni baay'een macaafa qulqulluu waan hin beekneef har'a barri dhumaa maali barri jalqabaa maali jedhanii dhaloonni kun hin beekan. Eessan deema waa'ee jireenya bara baraa kan isaanii hin galle hedduudha. Waaqayyo garuu sammuu keenya banee waa'ee dhoksaa barichaa akka beeknu nurraa barbaada. Inni guddaan waa'ee amantii dhaga'u addunyaan waa'ee miidiyaa dhaga'u waa'ee dhiiga dhangalaasuu waa'ee badisaaf siyaasa dhaga'utti gammaddi. Har'ati immoo maalitti dhaga'utti gammadda? Waaqayyo garuu akka dhageenyu barbaada. Gurri keenya maal dhaga'uuf maal dubbisutti gammada. Tekinooloojii irraa, feesbuukii irraa, yuutuubii irraa maal ilaaluutti gammada. Dhuguma lallaba dubbii waaqayyooti immoo dhuguma dhimma siyaasa ilaaluuf dhaggeeffachuutti gammada. Kan dursuu qabu garuu isa samii ta'uu qaba. Kan ilaalamuu qabu garuu isa samii ta'uu qaba. Kan baratamuu qabu garuu dhimma dubbii macaafa qulqulluu ta'uu qaba. Inni guddaan isa kanadha. Gariin yaaddoo foonii isaanii malee har'a dhaloonni baay'een yaaddoo jireenya hafuura isaanii qabani. Har'a waa'ee lafarraa, waa'ee barumsaa, waa'ee beekumsaa, waa'ee qabeenya isaanii yaaddoo malee waa'ee lubbuu isaanii namni yaadu hin jiru. Addunyaan kun har'a lubbuun ishee daqiiqaa tokkotti akka biliqii baratti dhangala'aa jirtu keessa dhaloonni baay'een waa'ee lubbuu isaaniif yaaduu dhiisuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Borba'ee addunyaan kun maal akka isaa fi taane ta'u keessatti baratti yaadda'u keessa namoonni baay'een kan isaan kaachappi godhan kan isaan ari'an waa'ee qabeenya lafarraa waa'ee beekumsa waa'ee buddeen lafarraati malee waa'ee bara buddeen jireenya bara baraa miti. Waaqayyo garuu kan nuti sarchii gochuu qabnu waa'ee jireenya bara baraati. Yaaddoon kee waa'ee jireenya kee haa ta'u yaaddoon kee waa'ee lubbuu kee haa ta'u waa'ee lubbuun kee yaaddoon kee inni guddaan taargeet ta'uu haa qabu. Kanaaf waaqa dhaga'uu dhiisuun keenya har'a laficha irratti alkeedaamaa ta'eera. Alkeedaamaa yookiin immoo dachee dhiigaa ta'eera boo'ichaaf gadda ta'eera. Dhaloonni qalbii diddirrachuun kun bara dhumaa saffisiiseera. Waldaa kiristaanaa caccaminsa fideera. Jaalalli dhibeera. Oduun lolaa dhagahamaa jira. Dhiiga dhangala'uu jira. Maatii wal dhaga'uu dide. Taatichi inni macaafa Maatewos 24:5-38 ta'u. Akkasumas immoo macaafa Tasaloniqee boqonnaa 2 irraa qabe inni barreeffame jireenya keenya keessatti Ximootewoos 20 irrattis barreeffame keessatti hundi isaa irra jireenya keenya keessatti ta'aa jira. Addunyaan kun ariifachaa jirti. Bara addunyaan ariifachuu keessa nuti garuu hafuuraan rafnee fooniin dammaqee jira. Waaqayyo garuu fooniinis hafuuraanis akka dammaqnu barbaada. Lafa jirrutti Waaqayyo nu haa dammaqsu. Akka waldaa kiristaanaa akka hawaasaatti akka nama tokkootti gahee keenya beekuu qabna. Dhaloota kana sheeppii gochuu qabna. Dhaga'uu qabna. Barsiisuu dabarsuu qabna. Dubbii wangeelaa himuu qabna. Dhalootatti himuu qabna. Tekinooloojii guddina feesbuukii duukaa ariifanna toon taane isa duukaa beekna toon taane kan nuti fiiguu qabnu waa'ee jireenya bara baraa ta'uu qaba. Waa'ee mootummaa Waaqayyoo ta'uu qaba. Waa'ee lubbuu ta'uu qaba. Fookesiin keenya waa'ee jireenya bara baraa ta'uu qaba. In ceeta taan ani numa ceeta rakkinan qabu. Waaqayyo hin ceeta jennaan namni sitti himuun barbaachisu already ceeteetta. Balballi si baname
banameera jennaan banameera. Namni sitti mee sitti mudhiise waaqayyo dirqama waan namni sitti meef sin ceesu. Namni hundumtuu ce'uuf kakuu qaba. Namni hundumtuu ce'uuf balballi banameera. Kun takkaa dubbatameera. Hin ceeta akka tarkaanfattu akka guddattu waaqayyo har'a miti gaafa uumame akkasi guddisuu beeka. Garuu inni guddaan kanatti fookesii qabdu gochuu qabdu waa'ee jireenya bara baraati. Waa'ee akeeka jiraachuu keeti. Waa'ee kaayyoo waamicha keeti. Kanaaf isarratti fookees godhe. Waan hundumtuu siin dabalam. Lafarrattis eebba bara baraa. Lafarrattis eebba. Samiirratti immoo eebba bara baraa. Jireenya bara baraa akka qabaattu waaqayyo kakuu sii galeera. Ati isaaf jiraannaan situ eebba barbaada. Toon ta'an eebba si barbaada. Kanaaf kanatti jalqaba godhu eebba barbaadde ton taane abbaa eebba isaa barbaade bishaan hin barbaadin madda bishaanii barbaade maddi bishaanii sun immoo Kiristoos Yesuusidha. Isa keessa bishaan yaa'ee hin gognetu jira. Gumbii midhaan yaa'ee achi keessa dhumnetu jira. Gola guddaatu jira. Gumbii guddaatu nyaattee kan hin quufamne nyaattees kan hin dhumne hiyyeessa hundumaaf sooressa hundumaaf beekumsa hundumaaf kan ta'u paakeejii jireenyaatu achi jira. Kanaaf isa keessaa warabbadhu ati madda ishee coccoba isheen barbaadin bakka bishaanichaa keessa seeni. Bakki bishaanichaa Kiristoos keessadha. Jireenya keetti of keessatti of jiraachisin jireenya kee Kiristoos keessatti of gati. Kiristoos keessatti yoo of gatte dukkana kee dhufa. Ifti kee immoo darbee addunyaaf ta'a. Kanaaf waamichi keetti buddeenaaf hin uumamne haalaaf hin uumamne addunyaatti dhugaa lallabi dhugaaf jiraadhu dhalootaaf jiraadhu Kiristoos Yesuusiif jiraadhu. Waamicha caalu isa kanadha. Ofiif jiraachuu otoo hin taane buddeenaaf jiraachuu otoo hin taane dhalootaaf jiraachuudha. Dhalootaaf jiraachuu immoo jalqaba ani of jijjiiruun qaba. Anatu jijjiirama otoo hin taane ofii koo of jijjiira ton taane afurri qulqulluun na jijjiiruu qaba. An of ergochuu qaba. Waaqayyoon beeka ton taane waaqayyo akka of na beeksisu of na barsiisu beekuun qaba. Kanaaf namni baay'een waaqayyoon beekuu kaachuun hin ulfaadha. Ani waaqayyoon beekuu hin danda'u sammuu kanaan. Waaqayyo garuu akka nu affeeru akka na barsiisu jireenya kootti of ergochuun qaba. Waaqayyo akka na barsiisu jireenya kootti gara jireenya kootti affeeruun qaba. Laphee koo banuun qaba. Spiritually guddachuun qaba. Baraan aannan akka daa'imaa dhuguun qabu. Jireenya hafuura koo guddachuu qaba. Akkuma umriin koo beekumsi foon koo dabalaa deemu beekumsi hafuura koo dabaluu qaba. Hankees akkasumadha. Guddinni kee islooyilii otoo hin taane asii olee loogaarizimii kee apwaardi ta'uu qaba. Isloopiin kee asii olee ta'uu qaba. Waaqayyo sinaa eebbisu. Har'aaf kanuma irratti xumura. Torbee dhufu idduma kanarraa kaafnee waliin finna. Ayyaanni Waaqayyoo jireenya keenya wajjin haa ta'u. Jireenya keenya isa dhugaa Kiristoos irra keenya akka dabaru nu haa gargaaru. Waan lafaaf otoo hin taane waamicha keenya samii haa beeknu. Torbee gaarii isin yaa'u. Nagaa Waaqayyoon turaa. Shaaloom.